Ani amma kanan dhufeef nama gorsuu fi muti. Kana nan beekaa gara naan deemas jechuu muti. Wan jechuu irratti wan deemaa jirtu sanarratti garuu akka nama tokkootti xiqqaatu waa jechuufan. Hunda caalaa amma sirbaa muti silaa hin boonyati bo'a umaaf fiddanii jette namittiin tun. Kanumaafuu hammuma fe'illee gaddu hammuma fe'illee aaru wanumti fe'illee dhalatu an kana booda Oromoon du'e jedheen boo. Keessumaa irratti miidiyaa kanarratti as gabba'ee diina kiyya fuuldura dhaabbadheen boo. Hoonaa gamte du'unaa wayya malee tan boodan boo. Hoon bu'ees akka dhiirotatti kophaatti achi siqee boo malee. Nuun hin malu boonni kuni ifa ta'uu qaba. Waa'ee Kamaalii fi waa'ee Musardiin kaleessa xinnoo miidiyaa kanarratti waa tokko lama jedheen ture garuu isaa muti amma Oromoon kumaatamaan ganda gandatti guyyaa guyyaan dhumaa jira. Kumaatamillee egzaajureetii yoo ta'e bakkuma bakkatti Oromoon ajjeefamaa jira yeroo ammaa kana biyya keessatti. Garuu akka Oromootitti Oromoon tun walkeecha wawwacuutti kaatuuf Oromoon walirratti dhakaa darbattuu wan jaalattuuf dadhabina ammallee lafee keessa wan hin baaneef amma ga'utti san dhiiftet waan hin taane irratti nama qabsaa'u irratti walirratti duulaa jirti. Kuni kan beekame. Akkas je'oon jedhu immoo iyyuu nama onlaayinii kanarra jiru keessumaa warri aktivistoota ofiin jedhu kun tokkoon isaanii baay'ee garaa nama dhukkubse. Baay'ee garaa nama guba. Dura gara gadaanuun ka'a. Amma namni poolisiin Oromiyaa kaleessa Musardiin namni jedhamu kun eegumsa Oromiyaa keessatti nama ramadame akka namaatitti waa itti dhiyaadhuuf akka namaatitti wanan beekuuf waan wajjin nyaadheef waan wajjin dhugeef ejjennoo isaatii fi amantii isaa waan beekuuf baay'ee garaa na dhukkubse. Baay'ee mataa na dhukkubse. Akka nama tokkootitti. Hunduu akkuma walitti dhiyaatuun qubni tunisteetii garuu akkuma wal agarteetti waliinaata. Namni kun poolisii Oromiyaa keessatti qaxaramaa poolisii Oromiyaati. Hojjechaa ooletti hojiirraa gabbahee Finfinnee keessatti jechuudha. Itti yaadaniit beekaa itti qophaa'anii fi ajjeesan nama kana. Ajjeechadha kuni. Mootummaa ajjeese. Ajjeesanii immoo akka deemee akka seeratii fi namni tokko poolisii keessa hojjete poolisiinii fi hirrisaa firrisaa hunduu hiriyaa poolisiiti. Waan ta'eeti waa isaan maluun rispeektii isaan qabuun silaa qoratamee akkaataatti du'e egeree taa'uuf deemu. Tidhiisa silaa wanguruun jiru. Maaltu dhalate? Namni kuni amantii isaa baay'ee jabeessa. Baay'ee nama amantiiti. Akkanuma kunuu akka har'a onlaayinii irratti gadi bahanii soba isaanii ittiin dhugeeffachuudhaaf wallaahi jedhan kanaa nuti. Namni kuni hin dhugu waa'ee hammeenyaa hin haasa'u, waa'ee poolitikaa hin haasa'u, hin taphata. Hammeenya biraan qabu wanta akka nama hin tuqu. Amantii isaa sa'aan ka'eet waan fe'e godhee eegaadhee eegumsa keessa jira. Yeroo baay'ee wajjin dabarsine. Isa maleellee namni biraatillee jira. Haqaa Gaasaa Ibraahim minoo agartanii guruuppii addaan bahanii jechuudha. Gaasaa Ibraahim kan biyyatti galche akkuma isin hime sanii Shimallis Abdiisati. Wanan beekuufi ajaja isaatiin hayyama isaatiin biyyatti gale. Biyyattis galee immoo yunuu bakka itti ramadan sanii hojjetee badhaasallee argate. Booda maaltu ta'e guruuppii lamatti addaan bahanii Taayyee Danda'a achi dhaabbataa Adaanech Abeebee dhaabbattii Shimallis garana dhaabbataa addaan bahanii jechuudha. Kun yoo bakka daldalaatitti bakka caatititti inkaam irratti qabeenya Oromoo saamuu irratti wanni biraa Oromummaa walitti qabna. Amantiin hunduu garagara. Siyaasaa addaan hin qabnu.
fe'ii Oromoo irrattoon addaan qaban hin jiru. Gruuppiin kun addaan bahee intarastii ofiitiif keessatti wal nyaatuu qabnaan viiktama tokko ta'a jechuudha. Uummanni kaleessa bara Lammaa Magarsaa jiru poolisiin bara Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture harki isaanii guddaan dhuman. Achi kaasanii karaa baadiyyaatitti bakka hin taanetti bakka duuti jirtutti bakka badiin jirtutti jechuudha. Riveenjii walirratti bahan namni. Injiran ijoolleen sun amma. Egaa namichi rakkina Lammaa Magarsaatirraa qabu wanna Lammaa Magarsaa wajjin kanaa walitti dhiyaatu hunduu hin balleessa. Amma waa takka faayidaa takka kan qabne gadi bahee halkanii guyyaa kan wacaa olu taa'ee danda'ati fi gruuppiin Shimallis Abdiisaa wallollaan san keessaa immoo eenyu Angaasaa Ibraahiimis garee tokko qabate jechuudha. Kanarraa kan ka'e ijoolleen kaleessa nu wajjin turte ani biyyaa ba'e akkuma argitan kana ani duruu nama siyaasatii muti. An siyaasaa kanas hin jaaladhu. I'm not interested. Rabbiin sin beeka waan qalbii keessa jirtu. An nama siyaasatii muti interesting qabu durumaanuu wanta akka guyyaa takka keessa seen. Gurbaan kuni garuu akka islaamatiitti amantii. Islaamatu hordofaa hangaatanillee islaamaa ijoollee biyya tokkooti wajjin nyaatanii wajjin dhuganii hammeenya isaa fe'uu mootummaatti itti ramadee sanaan dura wal beekanii fi wal beeku isaaniillee hin beeku garuu anaafis akkuma obboleessa tirii tokko boraafatee wajjin dhalateetti hin jaaladha nama kana. Haqa dubbata. Haqa nama haqaaduu nama dhuguma amantii islaamaa qabu. Wallahi laazim jedhanii amma beela asgaanii namatti gadoodam gurbaa Mustafaa faa amma warri abiyoot kaasee deeggaru irra deebi'ee amantii kanaan kakatu kuni mee isinuu maalinni warri kun amantii qabaa ittanii xinnoo ofirra milladha. Biyya keessa taa'ee haa ta'u bara garaa isaatti fiidhee dhugaa odoo beekuu odoo Oromoon du'u nama kana fuudhanii ajjeesan. Maaliif? Connection qabaa hangaasaa hin bilbilaa information jiru dabarsee fi waan tokko himee fi humnaan dirqamamee kan jaraa kaasanii waan tokko dabarsee fi kan jedhu. Hangaasaa Ibraahim akka nama tokkootitti siyaasaa keessa jiruuf dubbiin karaa Harariitiin akka ittiin kaane karaa uummanni Harar akka ittiin kaane afaan baasee warra mootummaarra jiruun Shimallisiin haa ta'u Commissioner Poolisii Araarsan haa ta'u walitti bu'ee ofiishaalii gadi bahe. Namni ofiishaalii hammana beekame kun xinnoo harka irra qabatan akka dubbiin hin kaane akka uummanni ittiin kaane. Namoota isaan bira ejjete garee kana hoo namuu kan hin beekneef kan hoo akka hin taane godhan jechuudha fuudhanii rasaasan. Amma laala akkuma amma Kamaal goota Kamaal kutataadha. Kamaal waan hundoo dhabuu odoo faarsuu amantii isaatiinis ejjennoo isaatiinis hundumaa didee ejjennoodhaan loluu qofa odoon ta'e lolchiisan. Nama meeqatu immoo kutannaadhaan odoon hin beekin odoo lola keessatti cichuu du'aa jira. Akkuma beektan kana namni taa'ee haasa'u. Ana akka kiyyaa kun hin dogongora. Kun dogongora. Kanarraa goore as deebi'a boru. Qawwee qabattee gaafa bosona seente garuu karaan itti deebitu hin jiru. Garaan itti sirriisu kutattee seente jechuudha du'aaf. Siyaasannii fi akkaataan laalaniit hubataniit namni of jijjiira achiifa jijjiirama. Waboo hoo jenne garuu waboon karaa itti jijjiiramus karaan itti gaabbus laafaa muti. So du'aaf deemanii du'aan manaa bahanii warra hin beekne kan dhumaa jiran manni haa lakkaa'u. Kanaaf gurbaan kunis du'ee awwaalame namni isa ajjeesu boru hin laalla. Haqni garuu addunyaa kanarratti hin baatii dhugaan hin baatii akkamitti ajjeefamedha. Nama hin tuqu nama dallanuu muti nama konfidensii qabu nama qaaba qabu rasaasa sitti dhokaasuudhaan jarjaru harki isaatu hin gaa. He's very very fit.
akka poolisiitti very fit nama akkasiiti kan ajjeesan. An kanan jedhu ammas isa qofaa muti victimii adda addaatu jira. Haajaa walitti bahuudhaaf tokko victima godhuun poolisii Oromiyaa victima godhuun namni jiruu isaatii jedhee biyya san keessatti namni maatii qabu jiruu isaatii jedhee hojii argachuudhaaf nama jala deemu victima godhuurra ofii walitti yaatii wal fixaa oo addaan baatanis ofumaa akka wal gootamu wal godha. Ani ammas kanan jedhuun hangaasadhaan hangaasanis duusaa kan hin hafuuf. Faayidaa takkallee eega kan hin buufne taate eega ummata faayidaa takkallee kan hin buufne taate nama biraatis sababa keetiin abbaa qabeenyaa haa ta'u abbaatti dhiyaattus haa ta'u amma sababa gootu ani akka nama tokkootti akkuma hankalee jedhisan yaada kiyya yaada dhuunfati karaa biyyaa baqadnoo keetiitti oduu deebitee natti tolu. Hangaasaa Ibrahim hin bilbiluufan akkas jedhaa beekaa annamaan bilbilu haala amma jiru kana keessatti hamma diqaaltichi achi jirutti naman bilbiluuf hin jiru naman dubbisu hin jiru victim akka hin goone namichi beekamaadha. Bilbilli biyya sanii hin qoratanii nama jala deemanii wanan beekurraa'e so ani ofii kiyyaasan jira xinnoo jalaa fagoodha warra achi jiru sanii kanan ka'eef bilbiluuf hin danda'u odoon bilbilee haasofsiisee natti tola akkas. Saahiboota kiyya wanan jaalladhu naman jibbu tokko hin jiruun ani diinni biyya sanii namicha san diinni Oromoo diinni guddaan biyya sanii namitti takkittii tana dheetan yaada. Wani hundaa siitu harkaa qaba diqaaltitti nama achi jirtutti biyyis nagaan argattu Oromoonis du'arraa nafu sabni biraatis hin dhuma namni nyaatee bulus hin jiru abdiinis hin jirtu. Kanarratti walii galuu qabna. Rigaaddu ammuma fe'ee ta'u hamma diqaaltittiin achi kaatutti biyyi suni already guyyuma guyyaan gabbu'aa jirti. Kana beeka kan akkasitti pointii tokkotti naa qabadhaa jala keenya akka Oromootitti. Akka Oromootitti. Asanirraa asii jala himee kanan isinitti muufe'u. Jala muree kanan isinitti muufe'u. Addi bilisummaa Oromoo kan jedhan kun Oneg kan jennuun kun kaleessa namni takkaa lama gaafa Asmaraa keessa jiran akka hogganaatitti kan laalan sababa isaaniitiin waa baay'ee jenne shanee kan jedhu sanirraa akka ka'e maalirraa akka ka'e online irra hoo jirru gaafsan nama fiixaa mootii jedhu kana nuundulaa waa'ee Oromooti irratti walitti wacna kun ajjejjeta kun garan haasaa kun garan haasuuf yaada sun namni tokko garuu Oromoo ta'ee ani Oromoo ofiin jedhe dhuguma ani Oromoo ofiin jedhe Itoophiyaan eega ijaaramte Oromoo irratti dhiibbaa amantii dhiibbaa afaanii dhiibbaa lamaa dhiibbaa eenyummaa keenyaa ummata keenya fixuu irratti badii takka lama jennee dalagame Oromoo irratti gaggeessite hoo jenne qabsoon kan ittiin deemte kan ittiin hundoofte kan ittiin deemaa jirtu adda bilisummaa Oromooti malee online irratti himuti Facebook ni himuti paaltooka ni himuti miidiyaadha ni himuti Oromoon kun galuufii qaba. Namni haasaa gaggeessu kuni let alone nama biraa dhiisati Juhaar hammam akka shift godhee jiru amma hundi keessanuu argitan siyaasa dhagaa. Juhaar balleessaa keessa jiraa moti. Karaa Juhaar jiru kana nan deeggaraani. Juhaar duuban jira. An biraa dhiisati wanuma fe'ee odoo ta'e Juhaar wanuma fe'ee odoo jedhe nan deeggara maaliif seetan maaliifan deeggara seetan karaa siinis karaa inni itti mul'ateen qabsoorra jira waan ta'eef gaafa obbiraa dhabdee bee dubbiin kan dhuftu wanuma ta'e sanuu dogongora jira jettee waa'ee Oromoo haasa'u sunuu qabsoodha. Juhaar mana hidhaa gaafti jiru maaltu sosa'aa ture homtuun jiruuti. Amma hoo istiraatejii kanaan istiraatejii namni maajoritiin karaa itti yaadne gadi bahee yaada kana jirechaa jira. Sanis jedhee immoo hin dhiifne by the way. Kaleecha akkana jechaa ture akkana jechaa ture kan jedhu sun kaleechoon fi'aa jedhu miila dabre du'ee sanirra deebi'uu hin qabu. Garuu dhugaa ittima argitaniiti Amaarri hidhate Oromiyaa keessa seenu balaa guddaa sinitti fidaa. Ergaan sun yoo boombii takka nikileerii takka tadarraashinnat kan jedhan tokkotu jira ummata waliin ga'u
ala sanii fayyadame umman oromoo akkaataa harkatti dhoo argitanii so qabsoo raabu'e achi gore miliqe garana jechuu hin danda'amu tasuma siyaasuma waan ta'eef adda bilisummaa oromoo fudhatan garuu san caala tarkaaffii lamaa sadi lubbuu namaa rasaasa fuuldura hojjetanii lolaa jiran ijoolleen sun okay jara keenya namichi asbahee abiyot kaasee sirrii hojjetee abbichuu jedhee wallahi billahi jedhee kakattu online irratti bakka bilisaa taa'ee jechuudha biyya keessaa mootii ilaala angaafan biyya jiru sana abiyye chaatan tureeti footoo taraasa of course alloltuu mootii miliquun fe'a jala eega as baatee booda garuu ajaa'ibni kun eega deemee booda karaa kana hunda eega deemnee booda guyyaa odoo namni du'u namni odoo ajjeefamuu ijaaniin agarta gurraaniin dhageecha biyyattiin allayyaa seenaa odoo jirtu ijaaniin agarta gurraaniin dhageessa namni kun abbichuu jedhaa odoo kakatu har'a immoo adda bilisummaa oromoo qeequudhaaf kanatu keetti jira sababa kanaati jechuun kun nama mataan qabne hoon ta'in nama akkanumaan akka horii online irra yaa'u kana hoon ta'in faayidaa maalii oromoodhaa qaba mind you tana jala mureetan isinitti hima ummata wallaggaa ala godhuudhaaf ummata wallaggaa achi ofirraa dhiibuudhaaf dura kan lafa kaawwatee dura itti yaadee halkanii guyyaa ciisee tan hojjechaa jiru abiyot kaasaayiti kana beeka abiyot kaasaayiti garuma ta'eenu let alone ummata san dhiisiti lammaa magarsaa sababa qaba kan jedhan iyyoob takkaalliin namitti jettu gadhee hookin diqaalaa wayiiti wallagga keessatti dhalatte buna guuruudhaa dhufteeti mucha tana jechuudha mucha saree iyyoob takkaalliin kan jedhan tanallee itti fayyadame ummata san achi dhiibuudha waan inni hin goone hin jiru as deebi namni hin du'a har'a Juhaar Mahammadii fi qalbeeffadhaa dubbitan Juhaar Mahammadii fi Juhaar Mahammadii fi Baqqala Garbaa bakka tokko jiranii beeka Juhaar Arsii himata Juhaar Wallagga Harar himata ta'a Juhaar garuu Tuulamallee haa himatu Arsii haa himatu Gujii haa himatu wanuma fe'e haa himatu garuu hundi keessanuu amma Baqqalaan akka ganda Wallagga keessaa dhalate akka aksantii lafa sanii akka qabu hundi keessanuu beektanii namuu beekan wajjin hidhamanii wajjin carraaqaa jiranii wajjin hojjechaa jiran tasuma amma Juhaar odoo hancufni silliksee yeroon isaa rabbi irraa hoo dhuftee geeche tasa odoo du'e Baqqalaat ajjeese Baqqalaa Garbaat ajjeese akka jedha warri amma afaan banaa jiru kun shakkii hamma tanaan qabu maaliif addaan babaasuu fe'an istiraatejin kun nama addaan baasuudha immoo akkaataan itti haasa'an bara akkuma bira jiranii akkuma arganii akkuma ila istiraatejii sanuu akka wajjin jiraatanii itti haasa'an kun isaanii dhugaa dubbachuudhaaf mind odoo Juhaar waa ta'e rabbi sanirraa nu ammeenya akkasiitii mun fakkeenyan isinii ta'a jarri kun akkaataa waliin jaalatan akkaataa wajjin hidhaman akkaataa wajjin qabsahan warri kun ammoo odoo Juhaar waa ta'e Juhaar jettee laphee dhooftuuf isa ajjeechisiisee jechuuf as dandoof jedhee ammas warra as keessa teessee garuma ta'eenu afaan bantan kun goonni keenya du'uusaa goonni keenya wareegamuusaa hunduu hundoo keessatti nama gochisa garuu islaama waan ta'eef argaa akkaataatti deemu kana maaltu jedhe kana jechi kun godhechaa dhufe Hararii fi Walloo walitti dhiyaata horii Hararii fi Wallaggaa fi isanti walitti dhiyaata malee waliifuun ta'anii jedhee kanaas haa ture addaan babaasuudha abiyot kaaseeti isuma fudhatee islaama waan ta'eef addi bilisummaa oromoo kana ajjeesee siin jedhe addi bilisummaa amantii islaamaa dhiibuuf yookiin ijaaruuf himuuti duruu namni adda bilisummaa oromoo keessa jiru mooyyuu loluuf manaa bahe qawwee hidhatanii ba'an bakka haasaa se'atan bakka lolaati
bakkeen lolaatuun immoo amma Oromiyaa keessa for the first time. For the first time jechuullee muti. So namni tokko ittiin mi'eeffachuudhaaf eenyuun amma Mustafaa Baabar kan akkatti afaan banaa jiru. Amantii isaatiif waan ta'eef Islaama waan ta'eef tokko. Islaamummaa warra akkas jettan amantii Islaamatu hin qabdan. To beginning ittiin kakattan, ittiin sobdan, ittiin akkanuma afaan bantan malee akkanumaan wallahi jettan malee warri kakuu kudhan irra deddeebi'ee wallahi jedhu kuni akka amantii Islaamaan qabne ani dhibbatti nan beeka. Ittiin daldalachuuf, ittiin waa gurgurachuuf yookiin ittiin waa bitachuuf garaa keetii fi abiyoot kaasee sirriidha jecha haasahaa akka nama amantii qabu amantii keenyatti dhiyaachuu fi Islaama waan ta'eef no Islaama waan ta'eef muti lolateef warri dirreerra jiru akkuma lolatee qabsaa'ee kuffisee du'e san haqni jiru arsii waan ta'eef here we go tokko immoo arsii waan ta'eef ajjeesan bakka lolaati dirreen itti lola hin beekama arsiin isa qofa arsiin nama kana qofa mee amma eechatti qabsoontu fiixa baateeti arsii ta'uudhaaf kan du'e beekaa dubbii ittiin ho'ifachuudhaaf ammas kuni kinoo arsii ta'eef sakkoomandoo ta'eef maalii asirratti baatanii warri gadooddan kuni dhuguma dubbachuudhaaf ammas isinuu arsummaa of keessaan qabdanii daamit. Maqaa kanaanis adda bilisummaa Oromootitti bu'uu hin dandeessu atuu arsii moti atuu sakkoomandoo moti atuu gadhee atuu dildhuu wayiiti. Atuu amantiin qabdu. Omaa kuni kan beekame kan beekuu qabdan bara. Eegasuu akkana hoo jenne maqaa nama tokkootii fi balleessaa yakkina nama tokkootii fi nama lamaatiin ummanni keenya akka walitti deebi'u kan goonu hoo ta'e fakkeenyaaf amma tuulamni angoo qabate jedhanii gaafa duraasan keessumaa goobana durumaanuu tuulamni angoorra jiraa warruma kanatu afuufaa ture dubbii kana akka tuulamni qofa angoorra jiru. Egaan silaa tuulama uugumaa wanni kun tuulamatu angootti yaa'ee jira barasan eenyumee tuulama ija banaati argaa amma tuulamni sun eenyu ummanni tuulamaa loluus hin danda'u viiktama ta'uudha adda dachiinis ittiin toltu Wallagga hin lola bosona jira gara Wallaggaatitti dheecha kuni har'aa muti ummanni tuulamaa asii hodhaan kara arsiititti dheecha bosona Baalees seena arsiitti gadi baqata Baaleetti gadi baqata bakkee bosona argatu bakkee guyyaa lamaa sadillee dandamatee diina dha'uu danda'utti deema. Kanafe gajjedhee talkanii guyyaa irratti mana irratti marsanii qotanii lafa saamanii irraa akka hin taane godhanii jiruun isaa hudduu huccuun irratti dhumtee guyyaadhaan lafti isaa guyyuma guyyaan argitanii marsanii lafa inni odoo keessa jiraatu mana citaa keessa odoo taa'u viillaa cinaatti ijaaranii namichi sun waggaa tokko booda achi buqqa'ee bade. Tuulamni silaa akka tuulamaatitti lolachuus hin danda'u oroorruma jala seena. Hin du'aa, hin badaa, hin hiyyoomaa akka hin taane ta'ee hedduu. Namumti hunduu dhufee immoo maqaa isaatiin kakata. Maqaa isaatiin qabsaa'a. Hamma bakka san ga'utti jechuudha. Okay. Ijoo dubbitan isinii deebi'e tuulama angoo kan qabu mee tuulama barbaada kaminni tuulamni amma angoo keessa kan irraa qabu bara abiyoot kaasee eenyutu bakka san jira mee ilaalaa tuulama keessa mee kaminni Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaati. Shimallis Abdiisaa hayyee ginci Shimallis Abdiisaa kan achi kaa'ee ilma diqaalati. Shimallis Abdiisaa hamma amma ga'utti pirezidaantiin ta'an odoo pirezidaantii ta'e har'a ganda Amaaraa Oromiyaatti yaamaa gade. Xiqqaatee namni qabsaa'ullee danda'u ilmaan ganda Minilikiin maraatte Oromiyaa keessatti gadi yaamaa odoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa ta'e taa'e wajjin taa'e hammana amileen nama keessatti cabde Shimallis jechuun
hammana nama gadi bu'ee jechuudha haala ammaa kana keessatti na dhagaa Shimallisii rakkina irraa qaba rakkina irraa hin qabu Shimallis Abdiisaa maaliif kana godha hoo jettanii waa inni achi kaa'eef rakkina argeetii muti hamma ummanni kun nutti gadi yaa'ee hamma karaa siyaasatiin karaa propagandaatiin akkaataa nu cabsaa jiru hin beektan humna maaliif qaba Shimallis hammamuma odoo ta'e hammuma odoo pirezidaantii ta'e let alone akkamitti ganda Amaaraa gadi yaa'ee Oromoo akka fixu ofii bulchuu danda'e kuni maalinni habooniitii ta'e bulfattu ushummaa wayitan itti gadi si erga jechuu isaati bara kuni mana ofii Niti ofi niti te bulfachuu dandeechu jechuudha jecha biraatiin nothing else kan caala obbulchuu dandeechu niti te bulfattu nama niti ti gargaaru si erga jechuu isaati bara Oromoon biyya Oromiyaa takka obbulchuu dadhabeet gargaarsa ganda Amaaratii gadi fide sun maal fida sun gaa'irummaan agarsiisu abbaa manaatii muti abbaa warraatii muti mana bulfachuu danda'u kun gadhee fi du'a caalu jechuudha okay Shimallis Abdiisaa tuulama kan jettan kan kami kanafi egaa bakkee ministeeraa kan jiru tokko namni tokko jiraate Taakkala Umaati Taakkala Umaa lafa saniiti gaafa wayyaaneen jirtu sanii ummata sanii lole fuundura taa'ee hin siqxani kana caalaa lafa kana fudhachuu hin dandeechen jedhee nama lole hamma ta'e tuulama gargaaruu itti kaanan maal godhe achi kaase Adaanach Abeebee achi kaa'e Adaanach Abeebee tuulama Adaanach Abeebee let alone laala ga'am Arsii sikkoo mandoo akkan jedhu feeta niitattiin akka nama takkaatitti niitattii gajjette niitattii ummata keenya faayidaa takka odoon ta'in garaasiitii jiraachu isiin sikkoo mandoon jedhuun isiin ati nama Arsiitiin jedhuun isiin ati nama Baaleetiin jedhuunan isumattan garagalaa isumattan hima isiniitii dhiitoftuu waan yaa cabsu waan yaa balleessuun jedha malee gara ummata Arsiititti achi hin qabu maaltu nagahee hoomummanne Arsii waa'ee Taakkala Umaa kennisanillee bee lafa tuulama amma xinnaa guddaatti kan gurguraa jiru handur qubatanillee buqqisaa jirti Arsiit akkana godhennaa of course warra qabeenyaa warra xinnoo jala ejjetan kan jedhan karaa akkuma isin hime kanatti ijoollee amma kun dhuftee afaan irratti asirratti afaan nutti bantu kana akka ganda Arsummaatitti keessaa guurtetii hamma tokko hirteef ground +1 karaa CMC kan karaa laga barii kan eega dhufte nama baay'eetu lafa argatee ijaaraa jira suni ana na gammachiisa malee nan aarsu garuu eenyu beneficiary kan ta'e warra cubbuu hojjetu kun gadi yaa'ee wallahi billahi kakate okay gurbattii tana amma 500 kennitee fi lamaaf walakkaa irratti ijaarame lafti kennanii I know it bilbilan gurguradhee bilbila naa gurguraa jedhee achi keessa odoo akka saree yaa'u koottuu ati in hojjettaa jedhee kan karaa qabsiise gaafsan nan dhagaa nan arga you see warri amma abbichuu jedhu kun online irra kan jiru kun jechuudha maqaa sikkoo mandootii fi maqaa Arsiitiin kan daldalatu kun harki isaanii guddaan warra faayidaa ammaaf garaa isaaniitiif jiraatu jechuudha warra waawutti kutamte okay eenyu Taakkalaan irraa bahe achi karaa ma'aaddi ministeeritti galche isa ari'achi tuulamni mee kan biraa tuulama kan jettu nama biraa naafidi hannamitti gantu biyya alaatii ol deebite biraan eenyu Birhaanuu Leenjisooti taa'ee danda'a akkanumaan guyyaa kana online irra taa'ee afaan banaa oolu kana aangoota akka illee harkaan qabne akkanumaan gadoodaa oolu kana horii bisaan keessa oolu waan bira jiru kan hin agarre namicha taa'eetuma qaaraa nyaateetuma akkanumaan gaggadoodu kana dubbii walitti fidanii angoo qabaachuu qaba angoota akka illee hin qabu harka tuulamni isaa mee kan biraa naa fidi tuulama sittani magaay mee balaansii haa goonu eega san ta'e eeguma dhuguma gandummaan tunuu eegaa kan addaan nu baaftu taate
gandummaan tunu eega gufuu kan nutti taatu taate mee walii haa himnu kaminni